ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ barbaanne wallahi asirratti wallahi fakkii dhiiraati googiraa fudhatee wallahi googiraa si kana kuma shan okay yaa if gargaara maal keessa isin daldalatan talti maal taate maallaqa isiinuu isiniif kanniti deemaa karaddaa usani kadhachees bisdee cilaalo biyya takka keessa waliin jirtan yar dhiiroo taate wallahi dhaqii bagaasi nyaadhe dhaqii ulaatti dandeenyee wallahi Masya Allah wallah nura buta nura matanya tata lutu gura luka nama gargaru garba dari jirsi sudah turken di babshan dalato oromo ti oromo kuma la di babshan pada salama pada fokota salama woi puri malte gol gemas gargar saum barbani bes ni balam Mimi, thank you. Akala kuno. Yo karkar sebuno amma mujatti amma luka jirsa subarbat. Won weli dibaja masha Allah. apa itu mata account nasra suminge suban nasra bursum hada oromo sabontu qali namati ba ati mal fakata buka hattu wan hattu barbada yo an hattu demi gandara sanira olo jijjiraha balage macarasha balage budicha wan Pokoknya, nama karkar aja dan nggak mana namanya tuh fakatar pampai ragai kudura horman jadian Yusra anjing gitu dalam harap gitu makanan mana sih isi karkar aja kan musik cara orang mau dia ke karkar gue lagi di meja itu nih orang mau baru si karkar aja orang mau kakak guru dan nih malak oler gaya mal to kan siang kaya kaya tunam maras tunam abu dala karasan anggam gaira mahallan nih gara milina si kajira kuma kudan masya mereka gak pada milisi wallahi oromo tiya biate oromo masya Allah wallahi sinjam nasrar rakatel ko jijir sifatu wa berbate fi artis titenna karkar Galau ada dabbare kuma wallahi kuma jiba galama kan dabbare wallahi ba sina wallahi ba sina dabbare turai amma harga ne wajuru wallahi ba sina dabbare turai apa gula te ko darara donte wonu erga kuma beri kuma lukato ko jijir sisa waan qabu si ergaara ni waan qabu ergaara ni daraaraan erginaan jedhe waan qaban dhugaa wal bira dhaabachuu Nasrati wala mashallah oromo ay din jalata dhugaa nasriye abshir nasrati abshir lako quturin caama meeqa ta'e sila meeqa taanaan jijjiiramaara luttini quturin caama dura 49 ayye ammu gasika wode 38 ولا وروتي يتم إيزا ورو ولا ما شاء الله كاركار في جنة تكاد كوما شان كوما كودان ما شاء الله ورو كنا كان نتكلم لا لا أفرتم صدق يجا ما أسا سمو دو كدام ده في رابو سميجو ilma hada sale salama إلا لا رجع كتير مرة تجلال oh ina imbasin rosa kan bosi da في زرا rosa ايش فكوتا اوكي كدرو كوي إيه كسود مثلا دي من أين بالك ate su شو كركار أجينا هذا الكب انيون سي قدر دارن هذا تا كدرو كوي نصرانا ما في رابو سي بيوالي تاني دلغيني تون ما رأيت كوكو مالي تاني فقيدو من ما garu lutin kun armasheeti mo da rabu sin tana dala kanon godini balage mal ni ti أنا تمنيت rose ko tana ma fakkan ورو بريجنا سنا ماسان iflali met أتبين ما لانك دارنا نرجع من دون ما رأيت بني تلفتون كون ما رأيت هون
Arab orang jiru ber. Afaan fi nafsi dagaan fi darbuu gisee jettu dhageessee Oromoo. Ibashan kuma soddom Fokkota nama fakkaan. Si fokkotaadhaan dhiqaanii Abu Bakar nyaatin ba Allah. Nyatin Dee fayyaa. achi michi nama fakkaan ni deefi irraa buusimee. Deema boona irraa gadi bu'u. Mutaan ma dhala ma argitu nama argitu nama kuma shantam masha Allah kuma wala warmooti kuma furtama masha Allah abaji wala lutti ko harargi galun qab agarti harargi lutti akana ko harargi seenun qabu jijjiira mun dirqamata wala harargi gandana Kuma dhibba takka. Bileeda tokko warra. Bileeda takka. Wala kun harargi seenun qabu jijjiira mun qabu. Ko biri gulale galatoma biri takkamante yo oromon walla oromon katan nama karkarti masha Allah nasrati yafshir sida kabaji to oromon oh my god walla Kuno isheen illee dhuftee jala jirti bara. ejirti Ne jirtee arginen beekaan. nasra ko to ready ko asli onne sabafa Allah anuma fi yo la lukasi jijirsis asli onne sabaga Maaliif ishee ol baafteeti maal? والله هو يان بيسو هيا أقدر تدفع جو حسين السلام عليكم. وعليكم السلام حسين وعليكم السلام. أبو كل فان في التما والله أبوكم مجراد Abbo maraanne. والله كل في ذي نيبر أجان دا أورم أجان دا تركبته وان دا تركبته كنو منا ميكا سلالا ربيت أنا مدي باوي يبر Nama dhibba shantamii torbatti ilaalaa itoo abiraati hin ilaalu bara. garu lu itu kuni asma biyu Jermani kana kesa jiramo itikatale Warri Jarmanii luka dheerataara jedhame ijoollee. Gaafa darbuun luttisii akkanaa miti. Garuu luttisii kuni kan birooti moo akkamitti dalagamee gaafii qaba. aku argen be ko ain lagu fagan egat Angkara jira wallahi lutti kuna kuma kana kumni kuna mu adagada sara barage Bishaan keessa bulee moo maaliif dhodhoowe? Salman والله بالله بالله نصراتي عايزوش asiduka jira oromo da beri edan bifuna bitabare fachuta ante da kana nimbare chifam Entim, agubban amon bari abshir. Gubban, idagadi abshir. Aluka wali dikukan ni. wallahi orde uji kenya ke wallahi Yaa garaa koo. Abu oromon tiya tu wallahi. Iir abu oromon tiya. Oromon tiya. Kuma kudan. Woy akkamiin ganamaan si ergame kun? Inna sana turretu deduban. Tururi. Isha. Kuma dibba milena sagalta astu oromon tu nanti. Oromoon ni qabdi bar maallaqa ni qabdani wallah ni qabdan. Kota baga nagaan dhuftan Oromootiya oduu sabbar zeenaa nasra gursumtu Turkiidha biyya Turkii waan hedduufi luka jijjiirsifachuu barbaaddi doktoruu ripliis itti naawwan godhinaan jette kanaaf qarqaarsadha jirra haga dandeettan shabrab shamarra raggee qarqaaruu dhifti kuma torbaatama kadir martutu ilkaan jijjiirsifate isiin ammoo luka Ada tabatte bar. mutate bebbi wallahi arrangi tabatte bebbi ilkaji jifirate nazra gursuma bo luka jijirmatti ma sha Allah wallahi jole arargila daste bejitulla otta jole arargizin abba kabe ararge dadde nama lama ko fa to ko bichar ndajere abba kabe ararge dadde wallahi kuba turbatam ma sha Allah wal fakati wal berbadin markate garete gare ka kheti kushasha indi ati karkar sa gifte Nurra taiga. ya akhi osoyadani wan kana rabbi garu akdani osoyadani nurra tai akamin naman daladala kana rase agenda godatu ni sinte gartani wan bareda nu fiddetan kana jecha kana bareda da agenda mu bareda Lutti kun kade ammallee ta'e nu gaafii qabna nuti. Si gaafanna lutti kun kade isheetti. milli si mila bareda da me ijubate san bareda do mila kana ras kana ara jette ma fakku Kunoo kame mataa kee kaasme. kuba guddaa kana na cabe jette ya akhi wan kana agenda si angkate agosati zari si angkate amma gabutte wallahi hulasi daddo iti arargem bakka jirtutti
Haga ammatu abbaale fi arsii waliin geessee dadhabdee amma argatta kan qaammatte. Amma kan madda argeedha sana. Muutee rankaa yaa dubbattu. Muutee rankaa. Garuu nurraa gadi bu'ila. Nurraa gadi bu'ii miti isin maal ajantaa nama Maqaa kiyya dhuftee. Nurri maali ati hujii Maqaa kiyya dhuftee ana sin beeka takka takkaa ati keessee. hujii qabdu obboleessa kiyya deem dalaga dukka dhiiraatti. Situ suuraa kaasa ofii of kaaftee miti. Yoo haaste maaltu duba eenyu Isa diriirfattee miila luka isii diriirfame. Eenyu sii kaase garuu. Gaafa siin akkanatti teessu eenyu sii kaase kaameraadha moo? bar namuni qaba obboleessa kiyya mee haa wal dhaggeeffannu wal cinaa waliin Akkanatti teessee kaatu eenyu ni kaase isa kaase. Dubbatu caallatti bakka luka siin buutu luti turkii deemtee asirrooftu mina gabbaachi. Haayye isin akkanatti ajandaa irraa gootan kanaatu bareedaadha jechuudha. Ati tiktookii maqaa jala eenyu si waame eenyu kootu siin jee eenyu kootu siin jee. Ati iyyuu bakka kana maaliif dhufte? Maaltu si fide bakka isin kana? maaltu isin fide waan miidiyaa akka isin fayyadamtaniitiin fayyadama. Nuti mirga guutuu qabna abbaa Mirga guutuu qabde dhalaan akkamitti Nasraa gursum Jarmanii wajjin jirraa qaamaa wal agarra Waliin maaltu si jiraanii dhaye? jiru na beeytanii. Maaluma si beekan. nuti amiyyuu jeeqaarra mootummaa biyyaa toote Nasraa gursum Keessa kan jiru beeyta. Bakka barbaadde jiraatu isaa miti nuka bakka barbaadde jiraadhu samaa jiraadhu lafallee dachee keessallee jiraadhu si beekan. Laakiin hurri bakka ati galtus ni beeyna akka yoo nuti lubbuu si keessaan baasin jecha amma itti kana. Riikoordii godhaa fachu. Lukkuun osoo saatuuti ablee fi hin qaltu baafte jan amma jallisi gee. Haga durirraa amma jallisi gee. Wallahi biyyaati baarkii ati keessa ooltuu fi bikkaati farshootti dhuytuun si beeka. Siidhumatti amma wallahi billahi siidhumatte. Yaara koo qabu ni amma kana laga. Amma mallaqa Uummanni kanas dibbee siidhaa guutuun tokko sin baasuu beeka. Wallahi. Nama jechuun jechi kun bichaan akka seeraa si gaafachiisu beeka jecha si ajjeelete kana bichaaf. Riikoordii taatee erga. Maana saleetii fi tana haa cabe. Tana haa farshoodhaa wajjin farshoo dhuydanii. Ati immoo waagaa si kafalchisa jechuun miila isii hanga fayyadamte kanaaf warri dibbee siidhaa guutii tokko si wajjin as ta'u. Aboodee maal fuudhamaa ati muka fuudhame akka keetii kanaan nama fuudhaa xaasaa qarmuus kintaala farshoodhaa. Bikka farshoo mataa nyaatte. Maal abbaa keetiitiif na miilan talaatti irraa fayyadamtaati diqaala haraami ilman haraami ish najisa kuduraa abbaaniif hin argu jammee dureef garagalii deemu seeyfadhu fincaan fincaantee taate miidiyaa kana irra bultee irra hojjetu tortora wasa kakkaa garan qabne nuti waan harargee nu raachisa malee sin raachifatu ati eenyu fuudha deemboo saree kaa garan sagadhe maaltu na fuudhaa miti kakka keetii kana fa atillee namaa dhiireettee bakka dhiiraa buusa ati ma dhiiraa silaa ati ma fakkii dhiira maqaa nyaatte dhiira mataa nyaatte fakkii dhiiraa tifoozo wasa kakkaa garan qabne diqaalaa haraami ooyee baawus walla sii ooyee baawus Maamma singili ta'uun ool. Maamma singili ta'uun ool taante maamma doongatee bira deemuun ool. Dia mamma dua mari di kita ada marapo dia bakti kagaran kan dillu bada dillu nama tadi hatta kayak itu dillu bar dillu nama tadi Nurra baasi ka. Afaan gurraan geesse. Baalantii tun sareen dhala maana harargeedha akkas arab. Biyya akkamitti nama bira dhaabbannaa? Walaa akkamitti mee akkamitti Akkami nama gargaara. Rabbi jira namni haala. Hundi keessa kana nama ayi nu si fuudhamu tunini ibidda nama qabdi. Siree harargee dhugaati. Akkamitti nama biyya bira dhaabbattan? Uummata. Waatuun dubbanne abachu. Yoo mucattii biraa dhaabbannu mucattiin hin rakkatte lutti lukana jirsiisaa jira Oromoo jettee qaadhaaf gadi baate allaka wanti biraa maaltu arraba maaltu si fide Oromoon birrii kennaa jirti Oromoo kennaa Galchi nagalchi kan jedhu kun. Oromoo birrii kennaa. Waa fide. Maal tamu waa'ee harargeedhaa si geessee maal amma akkana nama amma Oromoo nama dhalaa harargeen fuudhu wallaahi dhugaa si dubban. Haka kan keetii kanan beeknan jechuudha. Hatta boyfriendiidhaaf yoo guyyaa sadii afur yoo ta'e malee hin danda'amu. Dhugaa si dubban. Because you are a stupid mind. Maaliif kan nama rabsite? Subhaan. Sagate. Billaadhaan ajooftu abba hawaasa. Luka mirgaa moo luka bitaa cabe dura? Quba guddaa kanatu wannoo ta'e beekta kaas jala jiru mul'atan gadaannis ni fuula jala. Daasii bar daasii Afrikaa sana irratti cabee bar. Daasii Afrikaa sana irratti cabee bar. Kaasii Afrikaa tokko argitee gasi. Wallahi jibba. Wallahi geeroo jibba jibba. Jibba wallahi geeroo jibba. Amma turki seenee
Taatibu maashina keessa seenaa. Nagalchi jedhe galchi warra nagalchi jedhu kana galchi be dabaree galchi oro eshi Maalanti akkana nama rasiis dhalaan. carraa jaraa galchii fi egaa gargaarsa dhumne nu aree nu gargaarsa bira dhaabbata. Amma reyaala kuma shan doolara kuma sadii gadi barbaada. Kadir martuudha ilkaan jijjiirsifatee si namuu luka jijjiirsifnaaf abbaan qabeenya argeedhaa hin dandeenye jedhe. Tullu ka dabtu ilkaan dabte jedhe kana hundi hin danda'u jedhe. Haya. Abbaan qabeenya argee danda'u kanama. Kun luka guddifti. Amma luka daakaa yaarsiisa. Abbaan qabeenya argee akkasara wallaahi. Arargee nama kana hundi kaan ilkaan jijjiirsisa. Miski luka meeqa maallaqaan kam fidde? Shukuriyaa mallaqni kuma bileena tokko seeni birrii Itoophiyaati. Birrii akka birrii Itoophiyaa bileena tokko seeni jira. Kan barbaachisu bileena 5. Daddafa ijoollee. Ilaha illallah kana luka kiyya tokko baaseen kenna malee maal? Baski birrii kenna. Kolfuun barbaachisu. Birrii kenna. Birrii meeqa kenna? Awwil. Meeqa barbaachisu? Gada bileena 3 barbaaddi. Amma bileen tokko nu guutee jira lama doon kata daddafa shamba godha bir daf Olakkaa mana ilaalee kaffala baqa. birii meeqa Ay xiqqisuma. birii bileena takka akka daddafee dhuguun Bileena takkan gahu. Inga boosho alla bileena lama ikkonne amma bileena takka noofa nama tokko qofa noofa namni tokko bileena tokko kenne guutam jarjarina Masha Allah Oromooti Kamal Jimman Masha Allah akkana kun bileena lama nu naga nake gootichi Jimma sanyi mooti wallahi ijoolleen Jimma duttisi abu fuule buddeena irra nyaatanii luka shamarran Jimma wallahi Masha Allah ifanne kuma dhibashan bileena tokko kuma kudhan ibonde Oromo kuma dhibba tokko shantama way Oromooti yewa kuma dhibbasati inna Rasa Oromo rasa. Ummata maallaqa kennu kan amma fuuloo godhaafi. Ummata maallaqa kennu kan amma fuuloo godhaa. Oh my God. Abu wallahi sin. Maalanni gahee jira. Birrii kudhan. Maalanni gahee jira. Miliyoona 50 dhufeera. Rabbi Kunoo dhufee jira. Barreessa. Maalama 50 dhiyeessee jira. Masha Allah kuma miliyoona ibandi. Wallahi bila kosai wallahi legal. Masha Allah. Ama tada kau itu semua kena karkar Oromo. Hici. Tuh. Intel Somali abahawas sini na alamukum. Wallahi sinja. Beri karkar mal balik sini Nasriyati ya luka si jirsa. Gabba bakka maallaqa dooraaran gale. Banni dolaran Masha Allah. Accountin Nasrada buttame jira. Ana hagalate fatu gasi dubban. Amma hagalate fatu kabdi Nasriyati ya gala kota tilam amma difa magafa kutidin araman barmasu. Galcha. Kota difa magafa kuti. Birin gute jira. Kuno kan mo dumne Birriin guutee jira. Birrii ana kenne. Birrii marayyuu natti danda'e 50 kenne. Miliyoona 50 kenne an naga. Allu kompleetii kiyyaa akkanatti ilaaluun qaba. amma abba hawasi manama barisin manama Miliyoona 50 kenne. maraate mata Ummata biraa miskiina irraa maallaqa barbaadin. dhaggeeffadhu silaa beektaa namni farshoo oguu dhuge farshoo oguu nama sakaraasite waa hunda dhuga siifiddi waan namata dhibba dura ollolte amma luka farshoon ta'e hanga dur dalay dura arras Odi miti tu fayyaan qabdu maali dulu Miliyoona Oromoo miliyoona 50 kenneen jira bakka miliyoona 50 kenneen jira miliyoona 50 kenneen amma jira. be harkaasi dhume yaa birriin kennitu ati Lukasi mee mataa kee achi qabime ummanni ilaalu sirriitti. me ko asbayati bayas me asbay maaliif si asbaa ko to Asbay mee nasi fuudha. maal na fuuta ka fuudhameetii fi fuyi deeme walla amma jecha Ande bar wallahi nasra soruf tellol tu barisi na media ti wa hum dangala fi me Waa asali miidiyaatti ilaa mucayyoo kun nama garaa waan qabdula. Mucaa isin beekanu Muhammad. Mucaa kana na fuudha. hararge na barna kadir ma hararge ko falla ilma hararge qabeenya ni qabdi qabeenya sitti hararge ni daldalatina safaata kana keessa baata me kabenya qabeenya ifini qabdi maaltu singe maal qabeenya si qabaannaa nu kadir martuuti godhaniini
Si godee bisa shakati beesa. Eenyu sadaqaatti kannate. Ana fuudhaan tala kana jaartii kiyya dhiisa. Aboodee maal fuutaa miti fuudhii yoo barbaaddeeti wallahi. Namni biraa ilaala akka jiran namichi takka maal jedhe beektaa? Tutti gaazara keetiin Niitii kana maaliif nama biraatti hin kennine jennaan namni biraa dhahee ajjeesaa anuma danda'aa jedhan. Maal? Akka kaheetii kana guyyaa lamaa sadii wallahi sila hurrii kana faa silaan akka nanii waagaan isa kana wallahi bichen irraan Guyyaa baay'ee takka isa faa. sirraa Haadha malee guyyaa takka fakkanaa. sirraa qicaan. Yaa tu Arageen afaan bichaa. mataan isiitu qabeenya. Mataan isiitu. Wallahi irraatti kana ummata sadarkee. Harargeen Ummata qabeenya baala. Harargeen nama jaalatu namatu